الحمد لله رب العالمين، صلوات الله وسلامه على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kun tafsiira Suuratul Hashr. Rabbiin akkana jee: لو أنزلنا هذا القرآن. Recording in progress. لو osoo أنزلنا buufne, Rabbiin keenya of guddiseetuma osoo nuti buufne ifiin jedhe. لو odoo أنزلنا buufne هذا القرآن qur'aana kana على جبل gaara irratti, osoo qur'aana kana akka namarra buufne kana gaararra buufne, silaa gaarri jechu لرأيته silaa ni argita خاشعا innaataa tahuu, uf gadi qabaa tahuu, متصدعا dhodhoohaa tahuu من خشية الله sodaa Rabbii irra. Osoo qur'aana kana gaara irratti buufne, silaa gaarri Rabbii jee gadiif qabeet gad xinnaate, akkasumallee sodaa Rabbiitirraa kan ka'e dhodhoohee dhodhoohu ta'uu argitaa jechuudha. Kan dhodhoohu ta'uu sila argitaa jechuudha. لرأيته silaa isa ni argita خاشعا haala inni xinnaataa taheen, uf gadi qabaa ta'een jechu, خاضعا haala inni uf gadi qabaa ta'een, haala inni xinnaataa taheen, متصدعا متشققا haala inni dhodhooyaa ta'een. Maaliif? من خشية الله sodaa Allahaatirra. وتلك الأمثال وتلك sun الأمثال fakkeenya, fakkeenyota. وتلك الأمثال fakkeenyota san نضربها fakkeenya goona, isii fakkeenya goona, للناس namaaf, لعلهم يتفكرون لعلهم akka isaan يتفكرون xiinxalaniif, لعلهم akka isaan يتفكرون xiinxalaniifi jechuudha. وتلك sun الأمثال fakkeenya, fakkeenyota, نضربها isii adda baafna, fakkeenya goona, للناس namaaf, نبينها jechuun نضربها نبينها للناس namaaf, لعلهم akka isaan يتفكرون xiinxalaniif. هو الله هو inni الله الله inni الله هو inni الله الله gabbaramaadha, الذي isa لا إله gabbaramaan haqaan gabbarame hin jirre إلا هو isa malee. هو inni هو الله inni الله الذي isa لا إله gabbaramaan haqaan gabbaramu hin jirre إلا هو isa malee. Asiin dura shuruuxaa fi arkaana qabaa jenne. Shuruuxi لا إله إلا الله torba yookiin saddeet jenne. Arkaanni ammoo lama, النفي والإثبات jennee dubbanne. Namu achitti deebi'ee ilaaluu qaba. عالم الغيب عالم beekaa الغيب waan ijarraa fagaateeti. عالم السر jechuu isa waan dhokate beeku. وما غاب عن الأعين كان وما غاب وان فقات اللي قبقبو بيكو عن الأعين إجرة كوان إجرة فقات اللي بيكو جتشو عالم بيكا الغيب وان ركتي وان إجرة فقاتي والشهادة كان وان ملتي اللي عالم كل معلن فوان ملتيت في وحاضر فوان بكي جروتي فوان أسجروتي يجو عالم بك الغيب وان ركتي إجرى فقاتي والشهادة كان وان ملتي اللي هو إني الرحمن الرحيم الرحمن رحمة قدا الرحيم رحمة قدا إني الرحمن متى إساتي رحمة قدا أكسل لي أمو الرحيم رحمة إساسني قبروان إساتي التقيسا دكبسيسا كالرحمة قبوسا رحمن نسن قبروان إساتي قبض يجو الذي وسعت رحمته كل شيء كالرحمن النساء وهن داود قبديت ربي سن الله جتون المألوه جبر ما المعبود جبر ما الذي لا إله إسا جبر ما نكان جبر من جر إلا هو إسا مليك بين كيسي أكنغا عالم بك الغيب وان فقاته والشهادة وان ملتي هو إني الرحمن الدنيا كيستي هندما فو رحمة قدا كان أمني كفر الليف الرحيم وياك يا ما أدتي ور أمني قفا رحمة قدا إنسان هو الله الذي لا إله إلا هو هو إني الله الذي لا إله جبر من حق أن جبر من جر إلا هو إسمالي الملك موتي كنتئي الملك موتي القدوس قل كل كنتهي القدوس يجون المقدس قل كل كنتئي وان إردناف وان سان ملف وان فكتا هندراه قل كل كنتئ السلام نجايا كنتئ متى إسادي سلمة من كل عيب المنزه يجو السلام نجاها كنتئ ماليرا عن كل نقص شوفهنكنا ترى جيتشو الذي إذا سلم نجاه من كل عيب وفا هنكنا ترى أكنا المقدس قل كل فما السالم نجاه بيا من كل عيب نجاه كنتي شوفا هنكنا في وانسان ملي ترى السلام نجايا كنتي نجين اللين اسمرا كان دفو يجو المؤمن رغومسا كنتي مؤمن كنتي نمر مؤمن جنة نما ربي تأمن اللي مؤمن جنة دوب ربي مؤمنة ونكم مؤمنة أنكني رغومسا كوان إرغمتون رفتين إرغمتوتا إرغي waan isaan dhufaniin san kan dhuga oomsuufi jechu المصدق رغومسا كان تأي لرسوله إرغمتوتا إساتي في وأنبيائه نبيوتا إسالي بما جاءوا به وان إسان رفانين بالآيات آيات تولي البينات إفباتو تاتين akka isaan dhuga oomfaman kan godhe waan isaan dhufaniin san kan adda baasee. Akka namillee itti amanuuf akka isaan dhugoomfaman isaan godhe jechu. Ammaas al-mu'min jechuun nagaya kennaa kan tahe jechu. Al-mu'min nagaya kennaa kan ta'e. Waahibul amn kan nagaya kenne. Fakullu makhluuqin ya'iishu fi amn. Cufti uumamaa nagaya keessa jiraata. Nagaya eenyu kenneef? Rabbitu kenneef. Nagaya addaa Rabbi waa hundaafuu kennee, allaattiin qilleensa gubbatti, qurxummiin bishaan jalatti, bakkee adda addaatitti, subhaanallah, hundi wahiitu nagaha qabdi, nagaha argatti. Nagaha san eenyu kenneef? Allah subhaanahu wa ta'ala, nagaya kennaa kan ta'e. Ergamtoolee isaallee dhuga'oomsaa kan ta'e. Waan isaan dhufaniin san ragaaf waa hundaa kenneefi akka namilleen dhuga'oomsu kan godhee jechu akkana. Wayta isaan waa dubbatanii ummataa wanni akkanaa kun hojjadhaa, Rabbiin akkana jedhe, wanni akkanaa kun haqaa isaan je'aniin, akka isaan ragaa argatan duuban ragaa adda addaa isaanii kan kenne, ka isaan dhugo'oomsee jechu. Al-mu'minuu nagaya kennaa kan ta'e, nagaya baasaa kan ta'e waa hunda. Al-mu'minuu dhugo'oomsaa kan ta'e anbiyoota isaa, ka waan isaan dhugo'oomsu isaanii kenne. Al-muhayminu quba qabaataa kan ta'e, ar-raqiibu eegaa kan ta'e, kan gabroottan isaa hundaa quba qabu eegu akkana jechu. Al-muhayminu irra aanaa kan ta'e, irra aanuu akkam? Ar-raqiibu eegaadha, kan hunda isaanii eegu, hunda isaanii quba qabu. Al-aziizu injifataa kan ta'e, al-ghaalibu injifataa, ka homtuu isan injifanne wanni takka. Al-jabbaaru akkasumallee Rabbiin injifataa kan ta'e. Al-mutakabbiru boonaa kan ta'e jechu. Al-mutakabbir boonaa. Al-jabbaar alladhii qahara jamii'a al-ibaad irra aanaa kan ta'e, kan waa hunda gabroottan isaa hundarra aane, ol aantummaa qabaata. Yaa subhaanallah, subhaanallah. Subhaanallahi, qulqullinni kan Allahaati. Rabbiin qulqullaahe ammaa yushrikuun waan isaan qindeessanirraa. Rabbiin ilma qaba, niitii qaba, hin dadhaba, waahela qaba waan isaan je'anirraa, waan isaan itti qindeessan hundarraa Rabbiin qulqulluudha. Huwa inni Allahu gabbaramaadha. Al-Khaaliqu uumaadha. Ka waan hundaa dhabamarraa uume. Al-Khaaliqu uumaadha. Al-Baari'u akkasumallee uumaa. Al-Musawwiru karoorsaa yookaa boca. Kan uumaa san hundaawu lafaa kaasee uume. Al-Khaaliqu Al-Muqaddiru lil-ashyaa. Kan waa hunda argamsiisee tartiiba isaan male isaa godhe. Al-Baari'u ammallee isa akkaataa irratti uumullee, akkaataa irratti uumullee kan inni lafa kaaye. Al-Musawwiru karoorsaa yookaa bocaadha. Wanni kun tartiiba akkanaa qabaatuu qabdi, boca akkanaa qabaatuu qabdi je'ee kan innummaan lafa kaaye. Subhaanallah. Akkana jechuu. Yusa lahul asmaa'ul husnaa, lahu isaafi al asmaa'ul husnaa maqoonni gaggaariin, lahu isaaf taatuudha al asmaa'u maqoonni, maqaaleen al husnaa gaggaariin jechu. Tokkochi ismi, ismun jedhaniin, hedduun al asmaa maqoota jechuudha. Rabbiin maqaa gaggaarii qabaa jechuudha. Waan je'an maqaan Rabbii haga hin qabuu je'an, haga maqaa ufii isa malee namni wanni biraa hin beeytuu je'an. Ka Rasuulli maqaan Rabbii 100 je'e, maqaa Rabbii keessaa ka 100 lakkaawe jannata argata, ka 100 lakkaawe jechuu maqaa Rabbii keessa. Namni garii waan maqaan Rabbii 100 qofa seha. Akkasii miti. Rasuulli hoggaa Rabbiin kadhatu, Yaa Rabbi, maqaa keetiin si kadhe, maqaa atiin Qur'aana keessa, kitaaba keessa buufteef, ka atiin gabroowwan tantee barsiifteef, ka si malee yookaa nami tokkollee hin beeyne, ka uf qofaan filattee atin qofti beeytun si kadhee je'e. Kana jechuun Rabbiin maqaan Rabbii hedduudha. Lahu isaaf taatuudha al asmaa'u maqoonni al husnaa gaggaariin. Asitti namoonni gariin Rabbiin maqaa qaba hin jennuu warra je'u jira. Maaliif? Rabbiin qulqulleessina yoo maqaa qabaa jenne waan biraati fakkaata. Uumamaa biraati fakkaata waan ta'eef maqaa qaba hin jennu je'an. Akkas hin jedhamu duuba. Waan Rabbiin ofiin yaame, ofiin moggaase, kan Qur'aana keessa dhufe, ka Rasuulli ittiin moggaase hadiisa keessatti maqaan kun maqaa isaa je'anii qabatuun dirqama. Sifa inni ifiin himillee an ka akkanaa inni ifiin je'ellee yoo sifa kanaan isa himne makhluuqa fakkaata, waan biraa uumaa biraatti fakkaata je'anii diduun hin taatu. Akkuma isaan maltetti maqaalleen ka isaa, akkuma isaan maltetti siftilleen ka isaa je'anii itti amanuudha. Lahu isaa fi al-asmaa'u maqoonni al-husnaa gaggaariin yusabbihu lahu yusabbihu ni qulqulloomsa lahu isaaf. Yusabbihuhu isa qulqulloomsa maa fi samaawaat wanni samiilee keessatii fi wal ardi dachii keessalleen. وهو العزيز الحكيم وهو إني العزيز الغالب إنجفتاء الحكيم أوجيس. هذا وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله.